wareegama hayyoota gadaa dhugaa fi gumaa malee hafe. Waardiyaan qe'ee Oromoodhaa warri takkaa daangaa biyya isaa dabarsee weerartuu warra ollaaf kennee hin beekin Karrayichi eega hayyoota gadaa isaa dhabee waggoonni 4 dabareen lakkaawamanii darbaniiru. Gaddi wareegama miseensota michillee kan gadaa Karrayyuu haga har'aattuu laphee Oromoo guutuu keechaa baduu hin dandeenye. Akkaan hammaatee hadhaa'ee kulkulee dhagahama. Kanaafis waggaa waggaan yaadachaa Oromoon har'a ga'e. Wareegamni abbootii gadaa Karrayyuu wareegama hayyoota Oromoo maraati. Kabajamtoota dhaggeeffattoota sagalee dirree shaggar qophii hundee Oromummaa akkam jirtu. Akkuma dursinee gurra isin buusuuf yaallee torban kun torbee itti wareegamni abbootii gadaa Oromoota Karrayyuu kanaala suukaneechan of biraa dhabne itti yaadannuudha. Yaadannoo wareegama hayyoota kanneenitiin wal qabatee sagantaa hundee Oromummaa keenya har'aatiin waan isin biraan geenyu qabnaatii nu waliin turaan affeerraa keenya kabajaati. Gaafa muddee tokko bara 2021 guyyaa sun guyyaa roobiti. Doorin yookiin gabalaan michillee kadullachaa waaqa kadhaarra bulee ganama buna dhaabbatee mana waliirra yaa'ee buna walii biifee waliis biyyas eebbisee qeetti gadi ba'ee horii bobbaafatee halkan waaqa kadhaarra waan buleef kun manatti galee rafe kun qe'umatti gadi yaa'ee tataa'ee kara horiin bobba'ee qalbiin hordofaa ture. Haalli nageenyaa naannoo isaanii jiranii nagaadha. Qe'eenis qe'ee nagaa, qe'ee gadaa, qe'ee siyaasa kamirraayyuu bilisaa waan taateef gara waraana mootummaatuu qe'ee keenya dhufee waa nu godhaa homaan shakkine. Achiin warri daangaa ce'ee lafa namaa saamu humni finxaaleyyii ka Amaaraa faannoo ofiin jettu qorkee fi gororaa lafa ofii godhatuuf jecha warri gadaa kun bakka kanaa akka kaaniif halkanii guyyaa lolaa waan turteef warri gadaa diinni inni qophiin ofirraa eegaa jiru kana qofa ture. Diina biraatu asiinatti uumama jedhee hin yaanne. Garuu waan isaan ofirraa hin eegintu tasa itti dhufe. Waraana mootummaa ka milishaa humna addaa Oromiyaa fi poolisii idilee of keessaa qabutu qe'ee warra gadaa mootummaa kaarraa dhufe. Dhufuu qofa miti. Dhufanii oddoo yookiin mooraa warra gadaa seenuuf yaalan. Oddoon gadaa qaama hidhate dhiisii qaamumti biraatu beekamtii warra gadaatiin alatti akkuma arge hin seenamu. Oddoon gadaa kabajaa fi safuu ulfinaa fi tika qabdi. Ittiin bulmaata mataa ishii qabdi. Kaayoo isaan kaayatan san dabartee deemuu hin dandeessu. Yoo diddee dabarte tissee qe'ee saniituu jira. Akkuma mooraa bulchaa biyya takkaati. Mooraa warra gadaatis biyya bulchaa jiru waan ta'eef eeggannaa mataa ofii kan of danda'e qabdi. Waraanni kun garuu safuu kana hundumaa cabsee oddoo warra gadaa seene. Tisseen qe'ee sanii warri korma garaa hidhee fi miseensonni gadaa jaarsoliin qe'ee gadaa itti bayanii faajii warra gadaa agarsiisanii seera qe'ee isaanii itti himanii akka isaan ittiin seenneef ofirraa kadhatan. Waraanni kun garuu lakkii nuti isin miidhuuf miti walitti nuu qabamaa ji'an. Warri meeshaa harkaa qabuu fi tikseen bokkuu tarkaanfii ofirraa deebisuu fudhatuuf gaafa ji'an jaarsonni qawweeyyoo asitti dhaamte ijoollee fi dubartiin hin haftu. Ijoollee fi dubartii qe'ee tanatti dhiiga dhangalaasurraa nuti waan feene haa taanu jedhanii wal dhoowwan. Erga isaan daa'imaa fi dubartiif jecha meeshaa ofii lafa kaayanii booda waraanni mootummaa dhufee meeshaa mana jiru hunda funaane. Erga meeshaa harkaan gaatee booda dubartii fi dhiira qe'ee isaanii hunda walitti qabee qe'eerraa naannoo kiiloomeetira tokko adeemsisee booda dubartii gadi lakkisuun dhiira guutuu fuudhee bakka dhakaa nyaaqoo jedhamutti geessee achitti abbaa bokkuu warra korma garaa hidhee qaallu fi jaarsa qe'ee gadaa addatti baasuun fuula lafatti gadi deebisanii harka mataarraan qaxxaamursiisanii akka ciciisan ajajan. Warra kaanis akkasumatti eega ciciibsanii booda akka isaan waliin agarre godhanii konkolaataa fe'anii deeman. Garee abbaa bokkuu ka korma garaa hidhee fi jaarsa qe'ee gadaa walitti qabanii bakka dhakaa cabbii aanolee jedhamu geessuun ammas fuula gadi deebisanii harka mataarratti hidhanii tumuu eegalan. Erga tumanii qaama isaanii quncisanii booda korommiin michillee sagalee xumuraatiin yaabboo nutti hin taphatinaa silaa meeshaa harkaa qabdanii qawwee nutti dhukaasaatii nu fixaa jedhaniin. Waraanni isaanitti taphataa jiru kunis konkolaataa baay'een ajajoota dabalatee dhufee bakka san ture. Warra godina Shawaa Baatirra jiranis bilbilaan itti himan. Warra yeroo san aanaa bulchaa turee fi nageenyarra jirus itti himan. Namoota kana keessaa namni abbootii gadaa kana wallaale hin jiru. Garuu akka rashanamaniif ajaja kan kenne isaan ture. Dhumarratti nama 16 namni tokko itti ramadamee akka rashananuuf qophaa'an. Warri mataa abbootii gadaarra meeshaa dhaabanii rashanuuf qophaa'an kun
sa'aatiin itti ajjeefamta waan ga'eef waan keessaa qabdan baasaa nuu kennaa jechuun nama du'aaf qophiirra jiru kiisa isaanii keessaa maallaqa funaananii erga xumuranii booda rashanan. Abbootiin gadaa kun bakka namni hin geenyetti geeffamanii waan rashanamaniif maatii fi biyyi eessatti akka isaan dhumanillee dafanii hin barre. Erga dhagayanii boodas reeffa fudhachuuf gaafa dhaqan waraanni irratti namaa lolaa ture. Dhumarratti gaafa bira ga'an reeffi isaanii turtiirra kan ka'e eenyu kam akka ta'aniyyuu kan hin beekamnee fi bineensa nyaatame ture. Akkasitti korommiin michillee tikseen gadaa Oromoo hambaa osoo waliin dhiifatin boolla takkatti galte. Abbootii gadaa Karrayyuu ajjeefaman haqa isaanii hin baasne akka gadaattis hawaasa Karrayyuu hin iyyafanne. Kanaaf dhiifama jechuun barbaachisa jechuun tibbana kan dubbatte ammoo Soorettii Kadir barreessituu akkasumas hundeessituu warraaqsa dimokiraatawaa Oromoo tibbana yaadannoo hayyoota gadaa kanniin ilaalchisuun Addis Istaandard irratti dubbattee turte. Soorettiin akka jettutti abbootiin gadaa kan hawaasa keessatti akka ulfootti ilaalaman bifa kanaan ajjeefamanii booda hawaasa Karrayyuuf haqni hin baane jette. Kanaafis akka sabaatti dhiifama isaan gaafanna jechuun haala ajjeechaa abbootii gadaa Karrayyuu booda jirullee dubbatte. Soorettiin itti dabaluunis ajjeecha waan abbootii gadaa kanattis dabalata ajjeecha waan namoota nagaa Oromiyaa keessatti raawwatamaniif haqni ba'uu akka qabu. Kanaafis hojiin hundeerraa kaafamee hojjetamuu akka qabu akeekteerti. Waggaa afuraffaan ajjeechaa abbootii gadaa Karrayyuu har'a muddee tokko bara 2021 saala suukaneechaan raawwatamee ture torbee kana akkaataa garaagaraatiin yaadatamaa jira. Namoonni ulfoon Oromoo biratti hundaa ol kabajaa fi ulfina qaban kunneen jila isaanii waliin erga mootummaa bilxiginnaatiin ajjeefamanii muddeen tokko barri 2025 waggaa afuraffaa isaaniiti. Dhugaan yaa'aa abbootii gadaa kanneenii hin galle. Gumaan isaanis hin baane. Murni isaa fixes anatu fixe jedhee amanuus maatii fi hawaasa kanaaf gumaa baasee araara hin buusne. Dhiigni isaanii ammallee iyyaa jira. Karrayyuun godambaa sirna gadaa Oromooti. Gadaan Oromoo qe'ee Oromoo hedduutti gita bittootan cabe Karrayyuu keessatti ititee har'a ga'een ragaa seenati. Karrayyuun sirnoota abbaa irree kan afaan alagaa dubbatu danuu keessatti aadaa fi duudhaa eenyummaa fi oromummaa tiksee sirna afaan Oromoo dubbatuun gaggeessitoota isaa dhabe. Qe'een sirna gadaa Dawoon Qaalluu fi Waayyuu ardaan jilaa fi jiidhaa Karrayyuun sirna bilxiginnaatiin jilaa abbootii gadaa ofii humna afaan Oromoo dubbatuu fi ani mootummaa Oromooti ofiin jedhuun dhabuun gadda guddaa uummata Oromoo maraa ta'ee jira. Oromoon Karrayyuu Oromoon sirna waanjoo didee bu'uura dimokiraasii ammayyaa sirna gadaa kunuunsee dhaloota har'aa uummata dhaalchiseedha. Oromoon Karrayyuu madaala eenyummaa Oromoo haftee sirna gadaa hundee sabboonummaa Oromoo ta'uu isaanii seenatu ragaa ba'a. Oromoon Karrayyuu duudhaa heera ittiin bulmaata Oromoo ganamaa tiksee uummata asiin ga'e keessaa isa tokko. Gaafa alagaan Itoophiyaa dhiitee bulche Karrayyuunis sirna ittiin bulmaata Oromoo sirna gadaa gadi hin dhiifne. Godina Shawaa Bahaa daangaa aanaa Boosatii fi aanaa Fantaallee iddoo mootoma Kaarraa jedhamu qubatanii kan turan abbaa gadaa Karrayyuu Kadir Hawaas dabalatee namoonni 14 humnoota mootummaa Oromiyaatiin jumlaan ajjeefaman. Bakki ajjeechaa kanaa naannoo uummanni Karrayyuu sirna gadaa itti gaggeeffatu bakka warri aangoo gadaa harkaa qabu qubatanii jiranitti. Abbaa gadaa Kadir Hawaas dabalatee tuunni abbootii gadaa ajjeefaman miseensota gadaa michillee kan dullachaa yoo ta'an waggaa 4 dura gadaaf godaananii bakka mootoma Kaarraa jedhamu kana qubatanii turan. Gaafa sadaasa 30 bara 2021 halkan qibxataa warri baallii gadaa harkaa qabu miseensonni gadaa michillee bakka mootoma Kaarraa jedhamu kanatti ganna 4 dura sirna gadaaf jedhanii qubatanitti jila kadhannaa waaqarra bulan. Bakki jilli abbootii gadaa michillee qubatee jiru kun bakka haroo Qarsaa jedhamu irraa kiiloomeetira 60 fagaatee argama. Sirna kadhannaa waaqarratti sangaan qalamee abbaan gadaa eebbise. Qaalluun qumbii biifee hammeenya balaaleffate. Jila sirna gadaa keessatti nageenyi kadhatamee hammeenyi maganfatama. Toltuun hawwamee badiin balaaleffatama. Abbaan gadaa Karrayyuu Kadir Hawaas boruus kanuma kadhatee fakkaata. Tunni gadaa michillee Karrayyuus kanuma amiin jedhe. Dubbiin garuu faallaa jalaa taatee hammeenyi isaan maganfatan guyyaadhaan dukkana uffattee bakka sirnaaf isaan jiranitti itti dhufte. Muddee tokko bara 2021 roobii ganama akka jilli miseensota gadaa naanna'anii ta'aniin humni addaa poolisii Oromiyaa isaa marse. Waraanni mootummaa kan sabboonummaa Oromoo fi eenyummaa Oromoo balleessee sabboonummaa fi eenyummaa Itoophiyaa bilxiginnaa uummata fudhachiisuuf qabsoo taasisaa jiru gabalaa yookiin bakka abbootiin gadaa qubatan erga to'atanii booda dhiirota 41 kophaatti baasanii reebuu jalqaban.
humni addaa Oromiyaa kan afaan Oromoo dubbatu garuu kan Oromoo ajjeesuu fi sabboonummaa Oromoo balaaleffatu reebicha hamaa booda hunda isaanii fudhatee gaara Meexxii bakka dhagaan gurraachi gurguddaan argamu Basaqa Aanolee jedhamu geesse. Garri deemaniin gara du'aati. Sana booda gareen eenyummaa fi sabboonummaa Oromootti duule kun lubbuu abbootii gadaa fi lubbuu miseensota gadaa Michillee Karrayyuu ni balleessina moo hin balleessinu kan jedhu irratti qondaalota mootummaa fi namoota garaagaraa wajjiniin bilbilaan mari'ataa turuu ragaalee yeroo sanatti bahan ni agarsiisu turan. Marii dheeraa booda gaggeessitoota sirna gadaa Oromoo Karrayyuu keessaa 16 ni ajjeefna irratti walii galan. Achumatti namoota to'ataman bakka lamatti baasanii namoota bebbeekamoo fi gaggeessitoota sirna gadaa rasaasarra shanan kan ajjeese loltuu mootummaa biyya bulchaa jiruuti. Kana isaanis amananii fudhataniiru. Garuu haga har'aatti dhugaa ummataaf galchanis gumaa ummata kanaaf kaffalanis hin qaban. Abbaa gadaa Karrayyuu Kadir Hawaas boruu warra korma garaa hidhe boruu Fantaallee fi Jiloo Diidoo dabalatee namoonni 14 battalumatti ajjeefaman. 16 keessaa 2 harkaa miliqan. Warreen hafan ammoo achi buuteen isaanii yeroof hin argamne ture. Akka Karrayyuutti warra korma garaa hidhe jechuun gootota jechuudha. Moggaasni warra korma garaa hidhe jedhamu kan kennamuuf gootota qofaafi. Goonni maqaa kana qabu lola keessatti duubatti hin deebi'u. Battala qabatee dhukaasuun ka'u. Yoo mo'atamanis ni wareegama malee hin ka'u. Kan isa achii kaasu du'a qofa. Goota duuti qofti du'a jalaa ooftu kanaan korma garaa hidhe jedhanii waamu. Gootonni Karrayyuu korma garaa hidhan boruu Fantaallee fi Jiloo Diidoo gootota bilxiginnaan ajjeefamanidha. Uummanni Karrayyuu miseensota gadaa isaanii barbaacha yeroo deeman reeffa allaattiin ija keessaa fudhattee fi qaama cinaan bineensaan nyaatame argan. Hunda caalaa kan nama gaddisiisu abbaan gadaa Karrayyuu Kadir Hawaas boruu namoota ajjechaa kana raawwatan keessaa kan beekan akka qabanii fi nagaa buusuuf waliin hojjetaan turre walgayii waliin taa'aa hin turre jedhanii maqaa waamanii akka itti dubbataa turan himamaa ture. Uummanni Oromoo Karrayyuu reeffa abbootii gadaa isaanii kaafachuuf lola hamaa gaggeessan. Bineensi qaama isaanii walakkaa nyaatee jira. Allaattiin ija isaanii keessaa guurteertii jedhu haala wayita reeffa kaasan jiru yoo ibsan. Koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa godina Shawaa Bahaa aanaa Fantaalletti bakka abbootiin gadaa Michillee Karrayyuu qubatee jirutti haleellaa irra ga'een namoonni hedduun du'uu fi kaan madaa'uu ibsee ture. Ajjechicha kan raawwates qaamolee mootummaan hidhachiisee uummata fayyaaleeyyii kanneen itti bobbaase ta'uu jaarmiyaan jalqaba ibsee isa ture. Koomishiniin kun ibsa amajjii 25 bara 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaatti baase keessatti miseensota gadaa gara bosona cabbii aanolee geeffaman keessaa 14 rasaasan akka ajjeefaman ibsee ture. Namoonni ajjeefaman abbaa gadaa Kadir Hawaas boruu Fantaallee boruu Qumbii Gurraachaa Qaalluu kan ture, Bulaa Fantaallee Roobaa Hawaas boruu Godaanaa Jiloo Daadi'oo, Bulgaa Boora'uu Jiloo Diidoo fi boruu Jiloo kanneen jedhaman dabalatee walumaa galatti namoota 14 ta'uu ibse. Deetaa ministeera nagaa Itoophiyaa kan turanii fi miseensi caffee Oromiyaa obbo Taayee Danda'aa kan amma hidhaa waggaa 7 olii itti muramee fi miseensi paarlaamaa Itoophiyaa Hangaasaa Ibraahim ajjechaan abbootii gadaa Karrayyuu irratti raawwatame garee hooggansa mootummaa naannoo Oromiyaa keessa jiruun ta'uu ibsanii turan. Dabalataanis mootummaan bilxiginnaa yeroo ammaa biyya bulchaa jiru falaasama ida'amuu yaadirmee bulchiinsa biyyattii taasisee Itoophiyaa bitaa jiru Oromiyaa keessatti mormitoota isaa dhabamsiisuuf gurmuu ajjechaa dhoksaa ijaaruusaa Reuters gabaasa gurraandhala 23 bara 2024 mata duree in Ethiopia a secret committee orders killing and arrests to crush rebels jechuun koreen ajaja ajjechaa fi hidhaa kennu Itoophiyaa keessatti dhoksaan ijaarame jechuun barreessee baasee ture. Naannoo guddicha Oromiyaa keessatti mormitoota dhabamsiisuuf gurmuun dhoksaa qondaalota mootummaa Itoophiyaa of keessaa qabu ajaja ajjechaa jumlaa yookiin extra judicial killings fi hidhaa murtee seeraa malee kennu jiraachuu qorannoon agarsiisee ture. Gurmuun ajjechaa dhoksaan Oromiyaa keessatti ijaaramee maqaa koree nageenyaa jedhamuun waamamu kun qondaalota olaanoo mootummaa naannoo Oromiyaa kanneen akka pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa, itti aanaa isaanii obbo Awwaluu Abdii, hoogganaa waajjira bilxiginnaa Oromiyaa kan turan Fiqaaduu Tasammaa, gaafatamaa biiroo bulchiinsaa fi nageenyaa Oromiyaa Koomishinar Araarsaa Mardaasaa fi kanneen biroo of keessaa kan qabu yoo ta'u, ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahimad ammoo hundeessaa fi ajajaa muummicha garee kanaa ta'uu isaa Reuters yeroo sanatti eeree ture. Sadaasa 30 bara 2021 lola aanaa Fantaallee keessatti adeemsifameen poolisoonni 11 ajjeefamuu fi 17 madaa'uu kan yaadachiisu gabaasni kun taatee kana hordofee guyyaa itti aanu Koomishinar Araarsaa Mardaasaa, itti aanaan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Awwaluu Abdii,
Bulchaan godina Shawaa Ba'aa Abbaabbuu Waaqoo dabalatee miseensonni gurmuu ajjechaa koree nageenyaa gara aanaa Fantaallee imaluun waajjira bulchiinsa aanichaa qubatanii jedha. Qondaalaan aanichaa yeroo san bakka san jirurraa odeeffadhe jechuun akka Reuters barreessetti kumaandara waraanaa maqaan isaa Gizaachoo Makuriyaa jedhamu kan abbootii gadaa 16 ukkaamsee naannoo haroo Basaqaatti to'atee jiru irraa bilbilli irra deddeebin bulchaa godina Shawaa Ba'aa obbo Abbaabbuu Waaqotti bilbilamaa ture jedha. Kumaandar Gizaachoon Abbaabbuu Waaqotti bilbiluun abbootii gadaa kana maalan godha jedhee yeroo inni gaafatu dhagaheen jira jechuun qondaalli naannichaa kun Reutersitti himeera. Obbo Abbaabbuu Waaqoo ammoo obbo Araarsaa Mardaasaa fi Awwaluu Abdii akka ajjeefaman murteessanii jiru waan ta'eef hunda isaanitu fixi. Namni tokko lubbuun akka hin baane itti dhukaasi jechuun ajaja miseensota koree nageenyaa gara Kumaandar Gizaachotti dabarse jechuun ibse. Kumaandar Gizaachoo ajajni ajjechaa abbootii gadaa akka isa dhaqqabeen namoota 14 rasaasan tumsiisee ajjeesise. Namni maqaan isaa Boruu jedhamuu fi namni biraa tokko gangalachuun boolla bu'anii lubbuun hafan. Oduun ajjeefamuu abbootii gadaa Karrayyuu qulqulloota sanniinii saffisaan tamsa'e. Mootummaan naannoo Oromiyaa ajjechicha ajaja isaatiin loltoonni isaa raawwatan waraana bilisummaa Oromooti jechuun waakkate. Abbootiin gadaa Karrayyuu ajaja gurmuu ajjechaa dhoksaa Oromiyaatiin erga ajjeefamanii haqni isaanii awwaalamee har'a waggaa 4ffaa gaanii jiru. Gumaa abbootii gadaa Karrayyuu qulqulloota sanniinii waaqni haa barbaadu jechaa sagantaa hundee Oromummaa keenya kan yaadannoo waggaa 4ffaa wareegama abbootii gadaa Karrayyuu irratti hundaa'uun qopheechine kanumaan xumurra. Torban qophii biraatiin hanga deebinee wal agarrutti fayyaa ta'a.